gala dhorku. Ayyee akkam nagaa jirtu bakka jirtanitti nageenyi kiyya isin haa ga'u jecha ani barreessaa fi weellisaa ijoo seenaa toleeraan jedhama. Guyyaa har'aa komii tokkoon qabadee dhufee jira. Dhimma aartii yookiis immoo dhimma weelluu yookiin sirba wajjin wal qabatu qabadeen isin dhufee jira. Amantii hundi akkuma faarfannaa keessan kabajnee jiraannu namni kamiyyuu sirba nuti sirbinu cubbuudha jettanii abaaruurra yoo of qusattan gaariidha. Nuti muka bakakkaa dha'e fakkaannee irratti agabuu oollee bullee aadaaf safuu uummata keenyaa guddifna jennee dhamaana malee hojii seexanaati jennee yookiis immoo kan sun hojii seexanaati jettanii ittiin nu abaartan kanaaf miti. Kana booda an akka dhuunfaa kootti yoo isin sirba afaan Oromootiin sirbu hojii seexanaati jettanii natti as deebistu ta'e faarfannaa fi mazuumaan isin natti himtan sunis kan seexanaati. Maaf jennaan sintu seexana beeka waan ta'eef ani seexana hin beeku. Kanaafuu seexana sirbii kan kooti jedhee too isin barsise sana gara koo akka naaf fidee dhuftan nan barbaada. Kanaaf yeroon kana isiniin jedhu amantii keessan qeequuf odoo hin taane namni sirba afaan Oromootti bu'e sirba jechuun afaan waliigalaatti garuu gaafa nuti sirbinu sirbi hojii seexanaati jettanii warri nu qeequu fi nu gorsuuf yaalii gootan bakka jirtanitti osoo nurraa dhaabbattanii bareedaadha. Sababni isaayyuu harreen ofiifiyyuu hin galtu saawwan hin galti jedha Oromoon. Kana jechuun waaqni sirbi kan seexanaati isiniin jedhe suni walaloo jibba moo yeedaloo jibba? Namichi walaloo osoo dhaggeeffattu gaafa yeedaleeffame immoo kan seexanaati jettu suni amma kaastee of qusatte bareedaadha. Kana booda yoo karaa hammeenyaa ta'e immoo sirrii sirrii isaa walitti himna. Ani Oromoodha. Oromoo gaafan ta'ee jiru immoo afaan Oromootiin nan sirba aadaaf safuu amantii uummata kootii addunyaatti beeksisuudhaaf duubatti wanti na deebisu hin jiru. Wanti kan seexanaa godhe hin jiru. Seexanichuma iyyuu naa fidaa nan gaafadha sirbi kan keetti jedhee ni jechuudha. Waaqa sirbi kan seexanaati isiniin jedhe sana naa fidaa yookiin lakkoofsa bilbilaa sanaa kennaa. Ijaaf qalbiidha naa bisaa galatooma.